يبقى مرتين خيسالة تشيلو أكلوا كل جرا هانا زي جراس يلافيا حمام أنا باز يا حمام أزي باز أتيس بعدين قبل كرتنا قوات تيرة تيجي هم كمان هذا خلاص هذا تجيله أمر كمان سلا كاكر بيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرتوا مطور موكالي كم نجا خيسن سلام تاجا على خبجان بكم اسمع جيسو نديو تنجرا الراس يا أمة خينيا كياما داتي مالف يوتني abdii akka godhanii qasaman billaa yoo edanu du'u baate inni jiraata ubriisa abbaa ilmaanii abbaa namaa isaa ilmaan guddisu akkam godhanii ummanni akkana qabanii akka rarraasanii meeqaan boo ummanni keenya kun numan qaanfanne bismillaahi irrahmaani irrahiim maali ummata keenya isin maali isin namaa miti namaraan dhalanne maali qaama namaa miti maali akkas nama godhu dhugumatti maaltu si dhagaama akka ilmaan hin guddifanne godhu jirtanii bara namni yoo diineen qabne isin kun ummata keenya gurbaan kun alagaa miti akka fadhatti warqa kan seen akkas godhuun keessa sirriidha ummata keenya rabbi sodaa gurbaa kana jeesinaa isin jee akki godhu jirtan kun akkaataa heeraa fi aadaa fi heeraa fi seeraan alaati wabillaa kan dhugumatti qaaniidha ummata keenya balleessinaa maali ummanni yamana chibe biyya jirate maali sammuu jirate way akka godhan way abdi akka godhan uwi awa video abdi laaleetiin garaan dhukkube ammumaan tanaa laale amma laalee garaan dhukkube nadi akkam taane awa bara maaqalti taa'an tokko hin jiru amma torma kanan bantu way akkam way duniyaa himma yoo gartee akkami kubatime jaartinsaa yaa biyyaqee yaa Oromo akkana wal godhuun kun gaarii miti gattaa ammoo abdii qusadha amma durattis alaas akkasi fuutanii cabeetanii abdii ammaas arraan tan harka duubatti hidhuuf akkasi cabeetanii fiddanii tanaan wal baaftanii gammachuun nu dhagama seetanii gisee keessa wal baaftan waan nu dhagama nuti intalatti sana akkas godhu jirra intala qabne nuti yaasmin akkasuma godhu jirra yaa bada saroota bada qumaata akkana nama gootanii dhaabaa isin laata okkoyyuu dhaabaa isin maan jennaan waatan san gubbaan deebitanii demoo abdii irra qabdanii akkas godhu jirtanii waati shallee mataan isin yaadu ummata horii yaa abdii Mustafaa rabbummaan fayyaa sitti haa ta'u malee wanni isin jiru kara isaaniitiin ummanni kun si geessee jira gurbaan kun yoo biyees yoo jechuu isaan kana harka du'eessi waan hin jiruun qabuun maaliif ta'an akiraatiif viidiyoon kun ummata keenya wanni isin jechuu qabu waan biraatii miti ummanni keenya kun yeman keessatti guruppii beekan ol godhu jira tana keessaa nama nagaa hin agarree nuti waan goonuu fi waan akka taanus wallaallee jirra kanumaafuu warreen gartee dandeettii asirratti karaa onlaayinii irratti qabdanii gurbaa kana sagalee kaatanii isin jawaan biraatii miti maaliif gurbaan kun ummata kana harkeera ummanni kun arra jeesaa boru jeesaa jechuunaaf hin galle amma eegagaa baanes barbaaduma jira argachuu dadhabnee karaa kaaniinis akkanumatti halkanii guyyaa osoo yaanu ittuma agaru jirtanii wal soboo osoo hin ta'in ummata keenya wanni kun waan ajaa'ibaati wallaahi billaahi ilma namaa akkana qabanii akkana godhachuun waan wallaahi billaahi akkana nama godha kurbuma nagaa waan bareedee ta'edha egaa ummata keenya meeqam goona meeqam taanaaf barbaadina garra gurbaa kana barbaadu jira halkanii guyyaa yaanee barbaadu jiru dhugaa keenya halkanii guyyaa osoo yaanee barbaadu jiru gurbaa kana achi buutee godhanii hammaamatti harka duwwa qabaniidha waan akka isaan godhan agaru jirtan qilleensa kanatti mee akkam taanaa mee ummata keenya mee laalaa viidiyoo kana mee laalaati yoo nuti badiirra jiraanne badiirra yoo mee gurbaan kun badi waan balleessan qabu ifumaaf shaytaan ilaata salaatti dhufte garee jaarratte ifumaaf dhufte haati nu waan yaa wabillaa ayyoo kana taate ayyoo ummanni keenya keeman kun akkana ta'e waan hin godhuu fi waan hin joos hin beeku khalaas amma booda darsaddaan gurachuu malee inni biraan jirtu namu walitti gabboo dhabuudha waan hin jiru wallaahi billaahi darsaddaan guru jiru kanaa booda wanni jaama takka hin jiru maaliif hin jirre gurbaa kana akkana godhu jiran jaartii isaa madura akkas godhan agartanii jirtan ummanni keenya cal jalaa jaa akka nama gartee
akkana magartee ijoolleen tun biyya daa kan jirtu itti usa gurbaa kan ajjeesu jiran isin jechuudha ajjeesu jiran agartan kun arraba ajjeesaniyu hay namni maal akkam waliitoo ummata keenya mee namni akkam waliitaa yoo nagee walirraan arganne yoo kabajaa walirraan arganne yoo naamusaan hin jiraanne akkam siitaamee akkam ta'uu feetameti ijoolleen lamaan tun akkamitti abdii akkana gooti akkana qabanii akkana fannisan sanuu akkana magartee diina qabee kolaasu jirutti gurbaa akkan dhalle godhu jiran akkan dhalle akka ilmaan hin guddifanne godhu jiran wabillaa garii mee akkanatti uummanni keenya mee akkamitti jiraata akkamitti miskiinni jiraatu jechuudha miskiinni jiraachuun dandoo lafa kanarra maaliifoo biyyi maa dhuftanii akkanaan godhu eegaltanii ammas namni keenya yoo biyya jijjiiratu yoo akkana ol godhu yoo gartee anaa sirra ufna qabaan anaa sirra irree qaba anaa sirra waabee karaa yoo akkana ol godhu namni keenya akkatti jiraatu hin qabu jechuudha har'aas boruus biyya keessattis biyya alaattis biyya bakkuma fedhettu yoo jiraate jalattis akkanuma jechuudha akkuma ol gubbatti waltuman kana jalattis rabbiin akkanumatti isinuma tuma kadhatee rabbii namni keenya kadhatee rabbiirraa argachuu dadhabbiidhaafi nama qabee akkana godha addunyaa irratti maaliin awwaan namni kun waan nama akkana godhuuf yama keessatti na ajaa'ibsa wallaahi billaahi na ajaa'ibsa hedduu guddaa na ajaa'ibsa diinan taane namni kun oolcheen bulchu isarraan qototu isarraan bobba'u kan jiraatu magaalaa keessa ummata biyya biraatis numaa garan biyya namaarra uummanni keenya hedduu yoo chilaalta Suud Afrikaa yoo chilaalta karaa keen yoo akkana laalta karaa Masri akkanatti Eeshiyaa kana keessas biyya Awurooppaa Ameerikaa keessas numa jiraata namni keenya dhibbatti jiraata. Garuu an taakka musiibaa akka himanii buutee kana hasbunallah istaafur rabbi nan garsiisanii natti isin dhiyeessin yaa haali hangaan jiru nageena godhi hangaan jiru. Akkumaan jirutti na jiraachisi ummata gartee falfalaan abbootii irree kajaan kanaasi yaa haaliq akka goote godhiitti nurraa marree waan isin joof nurraa marree kana ummata kana yoo akkasaate malee yoo du'aa rabbiitiin taate malee wanni waan jirtu ummata keenya wabillaa garii khalaas nama iyyisanii tuma nu iyyisoo taate malee nama qabanii tuma tumanii jechuun nuti sakka nama tumnu karaa nu qaceelchu jiran malee ummanni kuni karaa nagaarratti kan qabsaa'e miti karaa heeraatti kan qabsaa'e miti karaa seeraatti agaru jirtan waan isin joon qabuun alhamdulillah akka kiyyattiin jira addaasi an online irraa waa takka jechuun waanin online irraa harka dheesin qabu waan harka dhuusin qabu waan harka dhuusin barbaadu akkanatti karaa uleetiin karaa tumisaa karaa reebisa karaa nama hatanii akkana wala gurguru neef waa takka natti kanini yoo barbaadu dubbiin isaan dalagu jira wanni isaan godhu jira ummanni yaman keessa jiru akkana wal qixaatu akkana wal tum akkana wal halkanii guyyaa jireenya wal wallaalchisa kuni waan ummata kanarraa qabu sin beeku waan itti harkatu sin beeku ummata keenya kanaafu waan isin hin jiru hin beeku ummata keenya fiidiyoon ka akkuma agartan kaatti gurbaa kana haala yaachisaa keessa galchanii jiran awwallee numa khulaasin ummanni kun akka gartee waliin dhalleen godhin kan jaamuna dhagaamu ummata keenya qaani onni kana kun safuusi gabbaanitti waan miidiyaatti dubbatanii siimiti kanumaafu na dhootiin jira na dhimaal jette ummata masarratti waan hin jiru qabu rabbiin tokkichi ormoo waan waa baasu abdillee rabbii isaa haa gargaaru silatti nuti barbaanne jibbaanne irra guyyaa guutuu nuti takka raafne isiniif jirra kan intalallee qabne abdii barbaadu jira nuti arra amma nuti mana isaa jira mana durri jira arra osuma karaa barbaadee nuti mana durri kuma dheeree kunoo kaamera isaa mara nagar akkasi garaan nyaatee kaamera illee maruun dhaqqabne kaamera isinii mara jirrammo viidiyoo isaan ol baasan daqiiqaa lama dura agarreeti ummata keenya dhiiroo maalii gurbaa kanatti maaltu maal ta'e kan jaamu nutti dhagahamee viidiyoo isinii maru jirra malee alhamdulillahi cufadheen banadhaa hiriyoota kiyyaaju sunumaan deema akka isaanitti diinaas hin qabu rabbina irraa haa qabu diina akka isaanii kanaas diinaas natti hin qabin diinaas narraa haa qabu rabbiin kiyya diinaas non godhin diinaas natti hin godhin yaa haaliqan wabillahi gariib waan hin joon beeku waan hin joos hin qabu maaliif hin qabne yottanii
ummanni keenya asirratti agaruu jira dhibbaa dhibbatti nama miliyoona nagaran fidoo kana ayyoon dubbadhu ni fannaa fadda gartee wati miira keessa galeetiin dubbadha miira keessa galeetiin dubbadha maaliif akkana godhan gurbaa kana numaan jaa maal eega bareedeen gaddaarraa yaan itti kaate irumaa dhaamne ila amma yaa umarra jira ni kanumaafu wanni godhu qabnu naafraniis amma garaa fiidiyoo lammaffaa isinii marrarraan tana jechuun wanni kanaa kuni qabsottis hojittis yabeessa waan ta'eef kanaafuu amma akkam godhu qabna lafti dukkanoo itti waan ta'eef amma sa'aatiin tun halkan toora sa'a lamaa ta'u jira nuti amma fiidiyoo kana eegaan argee abdii edenu akka alam bulletti hin fida wabillaahi kana akka alam bulletti yoona mana oromoon jirtu mana arabni jiru itti dhedheen hulatti yeman tana keeysan mana 200 mangoo bakka oromoon galtuuti haaraa 200 ganda 200 mangoo bakka kana dhaqee bakka itti abdiiraa akkanattuman kana ayyoonin isaan hin qabsiifne waan biraa dadhabu bilbila isaanii teelee geessan masaggabe akka isaan ummanitti bakka isaan jiranitti isaan kana fuudhu ta'a. Dafane inshallah. Bakka isaan jiran kanatti hin fuudhu ta'a. Maaliif yoo ta'u gurbaan kun yoo asiinti Oromoo keenya maqaan nu bada kun qaaniidha kun safuudha kun aadaa miti waan ta'u. Afaan wallaal afaan nu wallaalchiftan. Afaan wallaaltanii afaan nu wallaalchiftan. Kuni jechuun asirratti wanni kanaa kuni ummata keenya dhaloota dhufu takkaas dhaloota boruuti. Akka miidhaatu akka dhukkuba akka baay'ee reessitee beeka. Kuni dhaloota booda akka doomsu wanni kanaa kuni ifaa miti dukkana Oromoo keenyatti malee. Wabilla dukkana Oromooti malee ifaa Oromooti miti. Khambaru Oromoo ifaa qabsiiftu arra dukkan itti dhaabsite ifaa jechuuti. Dhaloonni dhufu diina firaa eeguu dhiisee wal diinafatee akka wal tumu akka wal dararu akka wal gorroo godhu jirtan uummata. Kun isiniin baasu, kun isiniif hin ta'u, kun isiniif hin milkaa'u. Haala kanaan akkamitti deema ilmi namaa. Asumara dhaabbanne abdii barbaada amma miila kanaan gabbaanee bakka inni jiru. Duneettis dhayne mana duneettis ammumaan tanaan dhaqa halkanuma kana osoo isaan sadinatti hin taane. Waan biraan qabu isumattiin deebi olumaan deebi'an gisee fiidoo waan garaana nyaatu gisee nagare oluma deebi'ee ijuu malee ijuu waan biraa dhabe gaafala. Yoo nuti hin baafne abdii laal walumaa bilaal yoo nuti abdii irraa fi baruu keessaa tokko hin baafne aboo mataa kanaan nuun lafa deeme nuuqa keessa hin jira orma ona. Gurbaa qabanii akkanatti ilmaa dhaluu ilma akkana Oromoo ta'e hanqabdi baanuu nuti waliif dirmadhaa walitti hin dirmatinaa waliif dirmadhaa uummata keenya isin hin jenne afaan beenyu yoo isin kijimnes yoo isin dhugaamnes walitti hin dirmatinaa waliif dirmadhaadha hamma jirtan. Uummata keenya waan akkanaa lakkisa. Fiidiyoo kana fiidiyoo dheeraa mareetiin an jechuun uummanni keenya kuni laalaati uummata keenya yoo nuti karaarra jiraannes yoo karaarra jiraannes dhaabbadhaa itti fufa nuun jechuu maaliif wanni akkanaa kuni waan maqa balleessa wanni akkanaa kuni aadaa balleessa wanni akkanaa kun biyyuma namaatii fi aadaa namaatis balleessan lafa namaarra jirra waan ta'eef. Akkamittiin dubbadha oljii akkamittiin dubbadha akkamittiin nuti halkanii guyyaa hiraarumaa fi gadde nuti halkanii guyyaa boomaa fi cinqiidha keenya maaliif kun ta'a kun maaliif taaree abbaa ilmaanii qabanii lafa dararan abbaa ilmaanii qabanii ilmaan keessaa furanii dararan qaana kana mee akkamitti uummata keenya mee akkamitti mee sirraa jiraatan inni keenya kun. Kanumaafu gochi nuti goonu wanni nuti goonu akkaataa nuti taanu akkaataa akkami kan jiru. Onneen nu baqeeyte waan jennu qabnu nuti asirratti wareegamu gumaa abdii
yoo du'es yoo jiraates yoo du'uu baate yoo jiraates numa baafna yoo jirus gumaa isaa baasuun akka nama du'etti lakkaa'e. Anamma isaa akka nama du'etti lakkaa'e gumaa isaa baasuu qaba. Gumaa abdii yoo baafne malee gurbaan kun amma booda tuminsa uummanni kun tume akkaataa isaan kun godhu jiran irraa gurbaan kun gara malee osoo tumanii yoo miidhaan qaama isaarra dhufes gumaan isaa akka bu'u beeka. Salphatti bitu gumaan isaa akka bu'u beeka. Isin arraantana nama tumtanii ol garagaltanii ciiftanii nyaatanii dhuydanii haadha hiyyeessaa asirraa garaa madeessuun bu'aa isiniin qabu dhibee isinitti osuma jirtanii. Walla dhibee akka isinitti olaaleetiin arguu jira. Uummata keenya ammaas viidiyoo akka abdii barbaannu duniyaa bira dhaqnee dubbisne yookaanis asuma oduu gurgurannee bakka isaan jiran faana dhoof yaana anaaf nadhii wajji jira baay'ee nageenya.